يا الشماء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلمان آيات فقول جرتان شفت كيسان بكم جرتان في لفجرتان كميتو نجيني ربي بلا بودن سن اسم براجلاتو كنت أنا على يوتيوب نسوا باوجيت إيجار بوليانتيا أكما بيكم كان عندنا I think تربي في ديما وانتي توك كارا فيديو تنسيني في ديسين تري واي ديما باسبورتي والكابوتو جولي سوداراميا كيس جرتان mootummaan heeyyama wanta tokko gochuu akka danda'u fi wantoonni akkasii odeeffannoon ba'aa akka jiranirraa waan tokko isinii dubbadheen ture odeeffannoo san immoo isin biraan ga'ee jechuudha. Namoonni ijoolleen Saudi Arabiyaa jirtan hedduun keessanis dhuftanii karaa keessatti na dubbistanii dhimmoota paaspoortii wal qabatan kamiifuu tajaajila na biraa argachuu qabdan kamuu saffisaan argachaa akka jirtanidha. Anillee kan beeku isinis kan beektan jechuu. Haa ta'u garuu har'a wanni jechuu barbaade yoo jiraate dhimma sanarratti I think embaasiin Itoophiyaa biyya sana jiru dubbiin sun qabatama ta'uu CBC irratti fakkaata. Ji'oota jaha kenneera irratti fakkaata. Jaha keessatti namni kamuu seera qabeessummaatti akka deebi'u iqaamaa isaas maalii isaas everything waan jiru guutuu akka sirreeffatu wanti jedhamu kun dhugaa ta'uu isaati jechuudha. Walumaa galatti maalinni ragaan gaaf duraa yookaan odeeffannoon gaaf duraa na bira geessuun dubbii dhugaa ta'uu isaa isinii mirkaneessuun barbaade jechuu kooti. Kanaafuu ijoolleen biyya Saudi Arabiyaa keessa jirtan kanneen karaa seera qabeessan deemtanii mana xalabaatii yookaan bakka hojii irraa baddan paaspoortii keessan gattanii kan baddan jechuu. Akkasumas warroonni biyya Itoophiyaa kana keessatti duraan utuma paaspoortii qabdanuu haala tokko irraa yookaan sababa garaagaraatiin karaa seera qabeessan deemuudhaaf otoo isiniif hin mijatin paaspoortii keessan biyyuma kanatti gattanii yookaan immoo dallaalli isinirraa fuudhee karaa garaagaraatiin walumaa galatti paaspoortii keessan harkarraa of dhabdanii garuu karaa seeraan alaatiin karaa baharaatiin haa ta'u karaa eessaatiin karaa garaagaraatiin ijoolleen Saudi Arabiyaa sintaniitiin hin jirtan. Kan duraan biyya kanatti paaspoortii qabdan garuu immoo paaspoortii asumatti fagattanii ijoolleen biraa deemtanii soo jiraattan paaspoortii keessaniif nuti kooppii paaspoortii keessanii isinii dhiyeessina. Kooppii paaspoortii nuti isiniif dhiyeessinu san qabachuudhaan gara embaasii Itoophiyaa biyya Saudi Arabiyaatti argamu deemuudhaan iyyata galfattanii paaspoortii keessan minimum ji'a tokkotti ji'a lamatti yoo isin bira gahe ji'a sadiitti yoo isin bira akka ga'u taate ji'a sadii boodatti immoo kafiila keessanii wajjin waliigaltee godhachuudhaan gartee fiizaa keessan hojjechiifattanii iqaamaa yookaan gartee seera qabeessummaa waraqaa heeyyama jireenya biyya sanii sirreeffachuudhaan hojii keessanitti konfidensiidhaan yookaan ofitti amanamummaadhaan akka deemtaniif gamanumaan haala isiniif ni mijeessina. Kana keessatti immoo gaheen hojii keenya inni guddaan EP number yookaan lakkoofsa paaspoortii keessaniitii fi kooppii paaspoortii keessanii isa oriijinaala ta'e isin biraan geenya jechuudha. Kooppii nuti isin biraan geenyu kana qabattanii embaasii Itoophiyaa biyya isinitti argamtanii jirutti dhaquudhaan iyyata galfattanii yeroo gabaabaa keessatti paaspoortii keessan fudhachuudhaan milkaa'inaan warri seeraan ala jirtan har'a qabama laata boruu qabaminna laata warroonni jettan waan garaagaraatiin namoonni rakkataa turtan karaa salphaadhaan haala kana mijeeffattanii hojii keessan itti fufuu ni dandeettu. Akkasumas warroonni immoo fakkeenyaaf paaspoortii biyya kanatti fa'a gattanii biraa deemtan achitti immoo kafiilli yookaan bakka isin arabni amma isin bira hojjetaa jirtan kan dhiiras haa ta'u kan dhalaa ijoolleen keenya jechuudha. Bakki isin bira hojjetaa jirtan sun nama sanii wajji hariiroo gaarii ka qabda yoo ta'e akka gaariitti ka wajjin jirta yoo ta'e namni suni viizaa kontiraata ka waggaa lamaa ka waggaa sadii osoo hin taane iqaamayyuu isin hojjechiisuu danda'a jechuudha. Carraa kanaan maal inni ijoolleen hedduun keessan kafiilli isin bira jirtan kun yookaan warroon isin qaxaratan kunniin yookaan isin mindeessan kunniin har'aan tanatti iqaamayyuu si hojjechiisuu namoota barbaadan tufaa jira beekamaadha. Otoo paaspoortiin kan kee jiraate osoo paaspoortii qabaatte bar iqaamaa si hojjechiisa namoonni isin jedhaa turan beekamaadha kun namoota hedduu na gaafata ture. Arabni kiyya tokko bar akkas naan jedhaa ture otoo paaspoortii qabaatte iqaamuma si bite iqaamuma si hojjechiisa naan jedhaa ture jettanii amma immoo carraa kanatti fayyadamtanii waggaa 10 dura waggaa 8 dura waggaa 7 waggaa 6 waggaa 5 waggaa dheeran duratti paaspoortii keessan gattanii fa bakka sanirraa kanneen baatan har'aan tan ammoo tuyyoo barbaachisaa ta'e yoo argame paaspoortii keessan kooppii isaas yoo nuti isiniif dhiyeessine kooppii nuti isiniif dhiyeessisanii paaspoortii keessan baafattanii iqaamaa keessan sirreeffattanii maatii keessanitti illee galtanii maatii keessan ziyaartanii biyya keessan laaltanii lammataallee ofirra deebitanii deemuu ni dandeettu jechuudha. Walumaa galatti tikkeetti dhaqagalaafa murattanii haala salphaadhaan ziyaaraa ji'a lamaa fa'a heeyyama ji'a lamaa fudhattanii biraa biyyatti galtanii iqaamaa keessa yoo isinii sirraa eegeeffame jechuu ji'a lamaaf biyya kanatti biraas deebitanii achi booda immoo deebitanii hojii keessan itti fufuu hin dandeettanii biyya keessanis laalaa maatii keessanis laalaa waan baay'ee sirreeffachuu waan dandeettaniif gamanumaan baga milkooftan baga gammaddan isiniin jechuun barbaada. Kara kiyyaanis hojjechiifadhaa bakka biraatiin illee dalisiifadhaa bakkuma feetanii dalisiifadhaa. Anaaf gammachuun tiyya isheen guddoon milkaa'ina keessani. Anaaf gammachuun tiyya inni guddaan haajan teessan ba'uudha. Anaaf gammachuun kiyya inni guddaan muraanni keessan isiniif guutamuudha waan ta'eef jechuu kooti. So kanaaf wallahi buleetiin tiyya qaaliin karaa keessatiin torbee tara keessa
odeeffannoo akkanaatu jira odeeffannoon akkanaa kun immoo ni jira garuu ijoollee teenya hedduu bira hin geenne namni keenya immoo otoo dubbii sobaa dubbii olola dubbii kijibaa wayii osoo taate immoo qaata nama keenya biraan gaani wanni kun immoo ijoollee teenya fayyadu waan ta'eef isin nama YouTube irra fayyadamaa jiru waan taataniif kara YouTube keessaniitiin kara TikTok ummaa jabiin illee daddafaatii oduu tana yookiin dubbii tana ummata biraan gaa ijoolleen keenya daddaftee gartee haala jiru haasirreeffattu odeeffannoo akka kanaatu jira arabdichaan bira jirullee gaafadhee jennaan wanni kun dhugaa ta'uun oolu anillee Twitter irratti barreeffama kan argeetiin jira naan jette maashaallah ulfaadhu galatoomin sin jedha achi boodallee anis nama lama sadii afran tokko kan hariiroo wajji qabu gaafadhee wanni akka sunni haasamaa garuu hin mirkanoofne waan jedhan kana kennanii anillee dubbii majara sadiinitii fi kan mucattiin teen yookaan obboleettiin tiisun naaf himte sanirra dhaabbadhee viidiyoo sana gadi fure jechuudha har'a garuu alhamdulillah rabbil alamin wanni sun success ta'ee I think embassy Ethiopia tokkorraa ina fakkaata wanni tokko maxxanfamtee ganama kana dubbiseetiin jira so wanni dubbise sun I think dubbii qabatamaa akka taate abdiin qaba kanaaf maashaallah isin jechuun barbaada obboleeywan tiyya kan dhiiraatis kan dubartiitis akka gaariitti carraa kanatti fayyadamaati haala jiru mijeeffadhaan isin jedha warroonni ziyaaraan deemtanii paaspoortii keessan gattanii baatanillee even hajjiin deemtanii paaspoortii keessanillee achumatti waan ta'e tokko gattanii kanneen deemtanillee qaama immoo hojii bareedaa jirtan kanneen mana xalabaatiin deemtanillee ijoolleen maan isin karaa baharaatiin deemtan ka duraan garuu Itoophiyaa keessatti paaspoortii baafattanii paaspoortii keessan saniin karaa seera qabeessan deemuudhaaf osoo haalli isiniif hin mijatin gattanii biraa deemtanis yoo jiraate kalaas paaspoortii keessan kooppii isaa amma isin biraan dhaqqabna kooppii nuti isin biraan dhaqqabnu saniin daddaftanii gartee embaasii Itoophiyaa deemuudhaan iyyata galfattanii paaspoortii keessan harkatti ni galfattanii san booda arabdichi isin bira jiru sun karaa salphaa ta'ee fi haala salphaa ta'een viizaa keessan kontiraata akkaataa waliigaltee keessaniitiin kan waggaa lama haa ta'u iqaamaa haa ta'u waan baay'ee isin sirreessuu danda'a jedheetiin abdadha inshaallahu ta'ala so wallahi baay'ee tokko gammadeetiin jira hundi keessanuu baga gammaddanii baga milkooftan isin jechuun barbaada ammas ilmaan ayyaatan fagoo dhiyoo jirtan cufti keessanuu biyyoota Eeshiyaa biyyoota Awurooppaa Laatiin Ameerikaa every bakkuma jirtan kamittuu rabbiin isin faana jiraatu kanneen kara seeran alaatiin biyyoota garaagaraa keessa jirtan carraan bardeen gaddaa 2024 keessa United Arab Emirates biyya Dubai irratti ta'e sun har'aan tan immoo biyya Saudi Arabiyaa jechuun Saudi keessatti carraan akka kanaa dhagee isin beeku waan isin ajaa'ibu keessa dhageetti isin beeku maaliif Saudi Arabiyaan tun yeroo hedduu keessattuu lammiilee teenya Itoophiyaa tanarratti ilaalchi isaan qaban gadaanadha hundi keenya numa beekna haa ta'u garuu alhamdulillah har'a carraa kana kennanii yeroodhaan gara seera qabeessummaatitti deebi'aa jechuun kun waan guddaa agarsiisa namoonni asiin dura paaspoortiin biyya san seenu guutuun isaa paaspoortii ofii sirreeffatee seera qabeessatti yoo deebi'e warri paaspoortiin qabne immoo tariitii carraan sun jiraachuu dhabuu danda'a gara biyyaatti galuu danda'a jechuudha hin beekamu suni gartee haqiiqatan rabbii tokko ishatu beeka so kanaaf kun waan guddaadha hundi keessanuu baga milkooftan jechuun barbaada haaluma kanaan immoo ammallee ijoolleen Joordaan jirtan kan Oomaan jirtan kan Kuwait jirtan kan Kuwaatar jirtan carraan akka kana isin biras dhaqqabuun isaa ni mala waan jedhamutu jira waan ta'eef jecha karaa salphaa ta'een yeroodhaan kooppii paaspoortii keessanii harkatti galfadhaatii bilbila keessan keessa taa'a waan ta'eef bilbila keessan keessatti qabadhaatii taa'a gaaf tokkoof isin fayyaduu danda'a gaaf tokkoof isin fayyaduu danda'a osoo isin fayyadaayu aslan fakkeenya ijoolleen Dubaay jiran bardeen gaddaa 2024 irratti kooppii paaspoortii qofaan ture tikkeetti muratanii kanneen galaa turan tikkeetti xiyyaaraa kooppii paaspoortii qofaan waan isin ajaa'ibu kooppii paaspoortii qofaan tikkeettiin xiyyaara muramee fi achirra osoo qabamanii manidhaa seenuu fi maal hin jiraatin kooppii paaspoortii qofaan tikkeettiin muramee fi transiitiidhaan fly Dubaay irraa fly Keeniyaa godhanii Keeniyaa irraa Finfinneetti carraa guddaadha kunummaanu kooppiin amma isin haala salphatti ilaaltan tun wallaahi waan guddaa of keessaa qabdi fakkeenyaaf nam tokko osoo kooppii paaspoortii ofiisan qabaatu baattee tikkeetti xiyyaara dhayxee akkanuma murattee biyyarraa galtuu miti Dubaay jechuun biyyuma kamiyyuu haa ta'u ati har'a Itoophiyaa marraayyuu Keeniyaa deemuudhaaf Itoophiyaa kana keessayyuu ati Finfinnee irraayyuu Jimma Abbaa Jibaar Finfinnee irraayyuu Dirreedawaa Finfinnee irraayyuu Bahar Daar bakka ta'e tokko deemuudhaaf minimum paaspoortii si barbaachisa yookiin immoo naashinaal ID si barbaachisa kanneen lamaan harkaa yoo qabaate namni akkanumaan tikkeetti si muruyyuu hin jiru waan isa jabu keessa so kooppiin paaspoortii immoo baay'ee murteessaadha ijoolleen Dubaay jiran hedduun isaanii kooppii paaspoortii qofaan tikkeetti muratanii minimum nama 100 lakkaa'amuuf hojjedheetiin jira nama 100 lakkaa'amuuf hojjedheetiin jira wallaahi nama 100 lakkaa'amuuf hojjedheetiin jiran ijoollee Dubaay jiraniif so isin birattis isin fayyada namni keenya garuu yeroo baay'ee maal inni waan tokko yoo itti himan herreenchicha waan atarrattis jettee tuffatu tuni borummoo gatii si gaasisiifti waagaa as kaffalaachuwaal
ስለዚህ ውድ ኢትዮጵያን ወንድሞቼ እህቶቼ በሳውዲ አረቢያ አካባቢ ላይ በሳውዲ አረቢያ ያላችሁት ሁላችሁም በህጋዊ መንገድ ወይ ደግሞ በህጋዊ በጠለባ ሄዳችሁ ከጠለባ ቤት ደግሞ በህጋዊ ከምትሰሩበት ቤት ወጣችሁ አሁን ደግሞ በህገወጥ እየኖራችሁ ያላችሁ ሰዎች የሳውዲ አረቢያ መንግስትና የኢትዮጵያ ኤምባሲ በመነጋገር ማንኛውም ኢትዮጵያዊ በህገወጥ እየኖረ ያለ ሰው ፓስፖርቱን አስተካክሎ ፓስፖርቱን በእጁ ይዞ ወደ ህጋዊ ተመልሶ በህጋዊ እንዲኖር ፍቃድ እየተሰጠ ስላለ ይሄ ነገር ደግሞ የኢትዮጵያ ኤምባሲ ዛሬ ጠዋት ፖስት አድርጓል መሰለኝ አይ ቲንክ ለ6 ወር ያህል የሚቆይ ነው በዚህ በ6 ያህል ወራት ውስጥ ሁላችሁም ወደ ህጋዊነት ተመልሳችሁ እንድትኖሩ ፊዛችሁን ፓስፖርታችሁን አስተካክላችሁ ወደ ህጋዊነት እንድትመለሱ የተባለ እድል ስላለ እባካችሁን በአማርኛ የምታዳሙ ሰዎች ለዚህ ደግሞ የሚያስፈልጋችሁ ሙሉ መረጃ የፓስፖርታችሁ ሙሉ መረጃ ነው ፓስፖርታችሁን ደግሞ በጠለብ ቤትም ይሁን በምናምን በብዙ አይነት ምክንያት በጣፍቶባችሁ ሊሆን ይችላል ያን ፓስፖርታችሁን ደግሞ ወደ ኢትዮጵያ ኤምባሲ በመሄድ አፕላይ እንዲደረግላችሁ መጠየቅ ትችላላችሁ እሱ ደግሞ አፕላይ የሚደረግላችሁ መጀመሪያ መረጃ ይፈልጋል ያ መረጃ ደግሞ ምንድነው እሱ ፓስፖርት ቁጥራችሁን መቼ እንደወጣ መቼ እንደ ኤክስፓየር መቼ እንዳለፈ ኤቭሪ ነገር እዛ ላይ አለ ያን ደግሞ ለማግኘት ግዴታ የፓስፖርታችሁን ኮፒ ያስፈልጋችኋል የፓስፖርታችሁን ኮፒ ያስፈልጋችኋል ያን የፓስፖርታችሁን ኮፒ ደግሞ ከኛ ዘንድ በአግባቡ በፍጥነት ጥራቱንና ደረጃውን በጠበቀ መልኩ ከኛ ማግኘት ትችላላችሁ ሶ ውድ ኢትዮጵያውያን ሙስሊም ክርስቲያንም የትም አካባቢ በየትኛውም ሃይማኖት ሲኖሩ በህጋዊ ሆነ በህገወጥ መንገድ ሄዳችሁ ፓስፖርት ድሮ በእጃችሁ ያላችሁ አሁን ፓስፖርት በእጃችሁ ያለው ፓስፖርታችሁን ኮፒውን በመያዝ ወደ ኢትዮጵያ ኤምባሲ ወደሚገኝበት ሄዳችሁ ፓስፖርታችሁን አስተካክላችሁ አብራችሁ አሁን የምትሰሩበት ቦታ ላይ ከፊላችሁን አነጋግራችሁ ፊዛም ኢቃማም የኮንትራቱንም ኤቭሪ ነገሩን በማስተካከል ወደ ህጋዊነት ተመልሳችሁ መኖር ትችላላችሁ ይህ ቸር ዜና ነው አይ ቲንክ 2024 ላይ ዱባይ አካባቢ ላይ ነበር ይሄ ነገር ሲደረግ የነበረው በሳውዲ አረቢያ ደግሞ ይሄ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው ራሴ ሰማሁትኛ ወላሂ ሐቂቀተን በጣም ደስ ብሎኛል ወንድሞቼ እህቶቼ እንኳን ደስ ያላችሁ ሶ በጊዜ ከናንተ የሚፈልገው መረጃ በማስተካከል ወደ ኢትዮጵያ ኤምባሲ በመሄድ ለ6 ወር ነው የሚቆየው ይሄ ነገር እየተባለ ያለው ስለዚህ በጊዜ የፓስፖርታችሁን ኮፒ በመያዝ ወይ ደግሞ ኦልድ ፓስፖርት ራሱ በእጃችሁ ካለ እሱንም በመያዝ ድሮ ደግሞ ስካን አድርጋችሁ ስካኑ በእጃችሁ ያለ ሰዎች ካላችሁ እሱንም በእጃችሁ በመያዝ ወደ ኢትዮጵያ ኤምባሲ በመሄድ መመልከቻ በማስገባት ፓስፖርታችሁን አሰረታችሁ በጊዜ ያለውን ነገር ሰነዳችሁን አስተካክላችሁ ወደ ህጋዊነት ተመልሳችሁ እንድትኖሩ ምኞቴ ነው ይህ የነስሩ አባሁጂ የዩቲዩብ ቻናል ነው እባካችሁን እቺን መረጃ ሼር በመደራረግ ኦሮምኛ መስማት ለማይችሉት በአማርኛ እንዲሰሙ አማርኛ መስማት ለማይችሉ ደግሞ ኦሮምኛን እንዲሰሙ በማድረግ እቺን ነገር ተጠቀሙበት በፓስፖርት ዙሪያ ያለው የትኛውን ምንም አይነት ጉዳይ ካላችሁ በውስጥ አናግሩኝ በዋትስአፕ ቁጥር ያናግሩኝ ይላችኋለሁ በጣም አመሰግናችኋለሁ ቸር ሰንብቱልኝ